السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كم جرتو كبجم توتا في جالتم توتا هردو سوتا غبايا تو خجو تو بيخي سان غبايا تو بدا كم جرتو هردو تا كي نا نا غجر تاني نوتي نا غجر الحمد لله با غجر تاني سنين جتا ايغا كما بي كمو كو يهر ناسيو دي فنو تكو كبا دي سنين فديا دي جرا جتا دا كما بي كمو ميشالي توبيا كي ستي ارغا ماني ميشالي اسم بيكو قبدني في ميشا كان بيكو قبنا جتني غافي هدو كي سني كان تاي gaafii keessan irratti hundaa'uudhaan deebii keessan isiniif ta'a kan jedhe meeshaa tokko gatii isaa fi iddootti argama isaa wajjin qabadhee isiniif dhiyaadhee jira jechaadha. Warri yeroo jalqabaatiif gara YouTube chaanaalii keenyaa dhuftanii subscribe gochuudhaan maatii keenya ta'a wantoonni nu asirratti gadhiifnu akka saffisaan isin bira gahuufis subscribe gochuu qabdan jechaadha. Odeeffannoo asirraa argattanii hiriyoota keessan biraan gahuuf share godhaati waan isinitti toleef like godhaa nu jajjabeessa akkasii nu jajjabeessitan abdii guddaa isinirraa qabna. Kanaafi hanga xumuraa odeeffannoo keenya akkan wajjin turtan jecha akkuma kana dura gaafataa turtani meeshaa tokko odeeffannoo isaa gaafa isin dhiyeessu iddootti argama isaa lakkoofsa bilbila isaa fi gatii isaa hunda wajjin isin biraan gaha jechaadha. Kanaafi odeeffannoo guutuu argachuu fi viidiyoo keenya hanga xumuraa yoo hordoftan haaluma salphaan wanta gaafii isinitti ta'ee fi gaafiyyuu isinitti hin taane wanta hanga barbaadan walitti odeeffannoo kamuu ni argattan jedhee yaadaa. Kanaaf hanga xumuraatitti viidiyoo keenya yoo hordoftani odeeffannoo isaa guutumaan guututti argachuu dandeettan jechaadha. Kanaafi guyyaa har'aa meeshaa maashina juusii hojjechuuf nu gargaaruu fi akkasumas buna daakuudhaaf nu gargaaru tokko qabadhee isiniif dhiyaadhee jira jechaadha. Kanaaf hanga xumura qophii kennaatiin hordofan affeerraa kenna. Akkuma fuula iskiriinii irratti argaa jirtan kana maashina kana akkuma argaa jirtan keen wuuddi jedhama. Oomisha biyya Turkiiti jechaadha. Meeshaan kun juusii hojjechuuf nu fayyada. Juusii hojjechuun qofa osoo hin taane buna hojjechuufis buna daakuudhaafis nu gargaara jechaadha. Maashina buna daaku tokko of biratti qabata. Juusiis guddicha amma irratti argaa jirtan kun iddoo juusiin itti daaku juusii itti oomishu jechaadha. Dabalataan xiqqittiin biraan jirtu sun jalaan gara jalaa isaatiin kan jirtu buna itti daakuudhaaf kan nu gargaartu jechaadha. Inni kun akka argaa jirtan kanatti maashina lama ofirraa qaba. Inni kun buna kaa'uu fi nu gargaara jechaadha. Xiqqaan jalaan jiru suni guutumaan guututti daawwitiin kan uffifame maashinichi kun daawwitiidhaan kan hojjetame jechaadha. Warri isa bitachuu barbaadan gatiin isaa qarshii 1,300 yoo qopheessitan maashina kana haaluma salphaan bitattanii itti fayyadamuu dandeessanii kunoo kana fakkaataa walirratti hidhama. Meeshaa kana gatii kanaan haaluma salphaan argachuu dandeessan jechaadha. Dabalataan inni amma argaa jirtan kun Sach Blender Green jedhama. Maqaan isaa Sach jedhama. Innis maashina juusii hojjechuuf nu gargaaru. Dabalataan ammoo buna hojjechuudhaafis nu gargaara. Iddoo bunatti daakamu tokkoof biraa qaba. Meeshaan kun sadii isaatti walirratti hidhama jechaadha akka argaa jirtan kana. Dabalataan buna daakuudhaafis nu gargaara akkuma isiniin jedhe. Guutumaan guututti daawwitiidhaan kan hojjetame jechaadha. Innis gatiin isaa qarshii 1,750 yoo qopheessitan meeshaa kana haaluma salphaan bitattanii itti fayyadamuu dandeessan jechaadha. Meeshichi akkuma fuula iskiriin irratti argaa jirtan kana fakkaata. Meeshaa baay'ee tokko bareedaadha. Meeshaa kana yoo bitattani gaarantii yookaan ammoo waastinnaa waggaa tokkoo qaba. Waastinnaa waggaa tokkootiin alatti wanta baay'ee namatti tolu meeshaa kana bitachuu yoo barbaaddan iddoo isin barbaaddanitti isin dhufuu danda'a jechaadha. Magaalaa naannaa keessanitti nuuf dhiyaata jettanitti meeshaa kana haaluma salphaan akka isin dhufuuf yoo bilbiltanii yoo ajajattani meeshaa kana haaluma salphaan isiniif geessuun ni danda'ama jechaadha. Kanaaf gaarantii waggaa tokkoo qaba, wabii waggaa tokkoo qaba. Bifa kanaan haala kanaan laaltanii meeshaa kana bitachuu dandeessan jechaadha. Qarshii kana yoo qopheessitan wanti isinirraa eeggamu qarshii kana qopheessuufi odeeffannoo isaa hunda beekuudha. Odeeffannoo isaa hunda beekuudhaaf ammoo tuyyuu gara YouTube keenyaa dhuftanii yoo hordoftan odeeffannoo isaa haaluma salphaan guutuun guututtu ni argattan jedhee yaada. Dabalataan meeshaan amma argaa jirtan kun meeshaa baay'ee tokko bareedaadha. Akkuma fuula iskiriin irratti argaa jirtan iddoo bunatti daaku tokkos of biraa ni qaba. Kan xixiqqaa jalatti argaa jirtan kana guddaan gubbaa jiru kun ammoo juusii hojjechuudhaaf nuuf gargaara. Walirratti hidhama ulee baandii jedhameetiin beekama jechaadha. Maashinni kun akkuma argaa jirtan litirii 1.6 qabata. Juusii litirii 1.6 kan qabatu dandeettii hangas qabatu qaba jechaadha. Buna kaa'uufis ni oola akkuma dura isiniin jedhe. Isa bitachuu yoo barbaaddan qarshii 1,550 yoo qopheessitan meeshaa kana haaluma salphaan bitattanii itti fayyadamuu dandeessanii harka keessanitti dhiyeeffachuu dandeettan isiniin jira. Dabalataan wanta baay'ee tokko namatti tolu maashinoonni amma isin dabarsaa ture kunniin juusii fi bunas daakuu kan danda'an jechaadha. Dabalataan odeeffannoo biraatiin meeshaalee buna qofa maashinoota buna qofa daakuudhaaf nu gargaaran gosa biraas qabadhee isinii dhiyaadhee jira jechaadha.
Akkuma argaa jirtan kun DSP jedhama. Maashina DSP jedhama. Buna daakuudhaaf nu gargaara. Bunaa fi qimamuu gogaa kan ta'ani. Qimaa qimamii gogaa ta'an daakuudhaafis nu gargaara jechaadha meeshaan kun. Guutumaan guututti sibiilaan kan hojjetame jechaadha. Cimina guddaa qaba. Qaamni isaa guutuun isaa sibiilarraa kan dalagame jechaadha. Maashinni amma suuraa irratti argaa jirtan kun. Giraama buna giraama 100 qabata. Giraama 100 daakuu kan danda'u jechaadha. Meeshaa kana bitachuu yoo barbaadani qarshii 1100 yoo qopheessitani haaluma salphaan bitattanii itti fayyadamuu dandeessan jechaadha. Dabalataan ammoo tuyyuu kana fakkaata inni maashina lama walirratti hidhama. Inni argaa jirtan kun ammoo sookaanii jedhama. Meeshaan kun buna daakuudhaaf nu gargaara. Akkasumas ammoo tuyyuu qimamoota gogaa ta'anii daakuudhaafis nu gargaara jechaadha. Guutumaan guututti sibiila irraa kan dalagame. Innis giraama 100 qabata. Buna giraama 100 dandeettii qabachuu qaba jechaadha. Isa bitachuu yoo barbaadani gatiin isaas baay'ee tokko madaalawaadha. Baay'ee tokko bareeda. Qarshii 800 yoo qopheessitan haaluma salphaan bitattanii jireenya keessan ittiin gaggeessuu dandeessanii humna keessanii fi biizinasii keessanis qusachuu dandeessanii. Dabalataan inni amma jirtan kun meeshaa baay'ee tokko bareedaa guddaadhas guutumaan guututti sibiila irraa kan dalagame jechaadha innis. Isa bitachuu yoo barbaadani qarshii 2100 jechaadha. Giraama 200 qabata maashinichi kun. Baay'ee tokko guddaadha. Maashinoota kaawwan irra guddaadha jechaadha. Buna hedduu yeroo tokkotti daakuu danda'a. Giraama 200 daakuu danda'a jechaadha. Achi gadis daakuu ni danda'ama. Giraama 200 walammootuyyuu daakuu hin danda'u. Qarshii 2100 yoo qopheessitan bitachuu dandeessan jechaadha. Odeeffannoo dabalataatiif meeshaa kana maqaa isaa baruu barbaadda. Riirii hongii jedhama. Riirii hongii jettanii yoo ajajattanii meeshaa kana haaluma salphaan isiniif dhufuu danda'a. Iddoo isin jirtan kamuttuyyuu jechaadha. Keessattuyyuu meeshaaleen kunniin meeshaalee biyya alaarraa fiduu yoo barbaadan dhufuudhaaf isin rakkisu. Biyya kana keessatti ammoo haaluma salphaan bitachuu dandeettanii wanti isin xaarsee baasii guddaa isin baasise hedduunis hin jiru. Dabalataan inni amma argaa jirtan kunis maashina baay'ee tokko bareeda sokaanii jedhama maqaan isaa. Litira 1.5 kan qabatu jechaadha maashinni kun. Innis akkuma maashinoota kaawwanii bunaa fi qimamii gogaa ta'e daakuudhaaf nu gargaara jechaadha. Meeshaa kana bitachuu barbaadan akkuma argaa jirtan kana guutuun guututti sibiila irraa kan dalagame jechaadha. Qarshii 1800 yoo qopheessitani. Meeshaa kana haaluma salphaan bitattanii itti fayyadamuu dandeessan jechaadha. Kanaaf hordoftoota keenya odeeffannoon keenya guyyaa har'aa isiniif dhiyeessine kana fakkaata. Gara YouTube chaanel keenya koottaa maatii keenya ta'a hordofa irraa fayyadamaati. Wanta asirraa argattan hiriyoota keessan biraan gaha. Wanta gaafachuu barbaaddan, meeshaa bitachuu barbaaddan, gatiisaa beekuu barbaaddan hundayyuu gaafadha. Nuti ammootuyyuu deebii keessan isiniif deebisuuf yeroo kamuuyyuu qophiidha jechaadha. Bu'aa bayii hedduu baane aarsaa hedduu kafaluudhaan waan isin beekuu qabdan hunda akka isin beektan ni taasisaa. Wanta isin hin yaanne meeshaa kana beekuu ni qabdan kan jennis filannoo keenya irratti hundaa'uudhaan isiniif ni dhiyeessina jechaadha. Kanaaf koottaati gara YouTube chaanel keenya maatii keenya ta'a viidiyoolee keenya hin daawwadhaan jajjabeessaa maatii taanaa wajjin hojjanna. Kanaaf odeeffannoon guyyaa har'aa qabadhee isiniif dhiyaadhee kanuma hanga ammaa hordofaa turtani. Gaafii qabdaniif karaa koomentii fi gara lakkoofsi kenname gara keessaatiin nu gaafachuu ni dandeessu isiniif deebinna jedha. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaannaaf tura.